Xonqaa'ii ati mana galfattee jaartii wajjin barcaa bittee fi mana dhiiftee biraa deemtu kana. Makiinaa takka akuma godhata. Ganda kanaa akuma nan roorrisa. Sheekha du'aayii itti godhi. Ummata asumatti dhalaa teeysan namni gad gombolchi jilbifachiisee hudduu irratti siirii katabuutu Islaamaa toohida jedhama namni siirii godhuus ka bakka siirii dhaquus. Sii galtee ibaadaan irraan qeebalamtu 40. San jala baanee akka dur beeynutti akka dur beeynu sani kadhannaa yaa bar mumma keenya kun. Ol dide qaallichaa jalsiime hoolaa fi re'ee wajjin muka kore jaan. Hoolaa fi re'eedhaatu wajjin muka koree jaan. Kana muka korraan gartee hoolaa fincaan qabe laal. Muka jala qeerransaa jiraa jaan. Muka jala qeeramsaa jira. Gabbuunaallee qeeramsi leenca laal hoolaa fi re'ees ni nyaataa mire. Yoggaa kana yaa aaddereetti fincaaniin na qabe akkamittiin fincaanaa? Yoon gad fincaane qeerransi kun arkeeti nu as koree nu nyaataayii waliin jaani beekte. Reettiin hikkii jetteeni. Ati fiifuu buukii hedduudha qabda. Mukarra ciisi samii ol garagalii buukii keessattiif gad fincaawii jetteen. Hoolaan ol garagalee tumanii fincaana jee mukarraa oggaa kana jiru eessa dhaqeree daka qaxxituma silaa leenci wayi muka koruu danda'a. Leenci muka hin koruu bar. Qaxxixaa leenca dura bu'ee hoolaan nyaadhame jedhan duuba. Rooba dhabne je'eeti afaan beeynuun kadhanna je'ee aaw nugusii fi abaadir keenya warra ni aana ju'u jira laal muumma keenya kun. Si galtee dhayxeeti idda rooba harkattu rooba shirkiin harkattee rabbi dhabuu fi rabbii kee harkattee hiyyumaan duukamtu irra caala. La'in ashrakta la yahbaxanna amaluka wa la takuunanna min alkhaasiriin. Laal naan kadha niin kadhadha jettee naa wajjiin shirkii keessa finnaan daaraa dhukkeen fuute taatii qilleensi fuudhe dalagaan tee sirraa taati jeen rabbiin nabi Muhammadi. Saniif ganda keenya rahmata arkachuuf teenya. Fa'idhaa azamta fatawakkal alallah rabbii yoggaa muratte rabbi irratti hirkadhu jaa waan takka murannaan kadhatteemi nuuf roobaa itti muradhu duuba cinqiin sitti nammaattu waan rabbi kadhachu jirtuun gaafa gandaa girgiriillee shirshiri sii godhaati. Saniif ummatan islaam numan hiraarinaa hiraaruun Ibaada nama duraa balleessiti. Qaawan taane nama nayxi. Niin milkaawaa nagawuma fayy maali nyaatuma barbaaduuf jecha akka ati Rabbiin wal dhabdu si taasifti. Teessee namni waa xiinxalaa yoo oole karaa Rabbii irraa ichi ba. Tanaafi laa tas'aluu an ashiyaa in tubda lakum tasu'ukum tanaaf ja'an. Waa hedduu gaafiin heddummeessina. Zaman kana xiinxallikka maleedhaa karaa shirkiidhaa oofuun nama kaasa. Kara shirkiidha. Dhiyoo tana gamana ichi yaa'anii shuumoo affeella ja'anii muka jala tatta'anii masgiida keessaa quraana kadhannee dadhabne shuumoo haa affeelluu ja'an jedhan shuumoo affeelan jallaa shuumoo. Waa garam eessaa roobni roobaree beekaadhaan osoo beekanuu rabbi sharraysiisuu warri gaafa dursun akkitti muka jala dhaqanii rabbi ta'eef akkasuma irratti ibbaralla. Bakkuma sanii bakka rabbi kadhaadhaatti beekan. Sii galee? Ati immoo masgiidan nu didee muka jala rabbi kadhanna quraana qaraanee dadhabne maganee hooy magannaa ka jennu tun kolkolo tana sumaan deddeemaan nu ichi majaniin siin jean. Xiinxala kee kana fide ka qamaatee teessee mataa if gara if galchitu kana. Ka ganama jummaa dhufuu si dhoorke kanaatu masgiidan nu didee yaanee bakka biraan rabbi kadhannaa tana sii fide. Xiinxalli kun maaliifi ganama sa'aa jummata akka Rassulli alayhi salaatu wassalaam juusan immaa kaatee jummaan dhufne ree? Waliyyii Rabbii maan taane namni waliyyii Rabbii ta'uu qaba dura. Bar Nabi Muhammad wamaa taqarraba ilayya abdii bishay'in mimma iftarattuhu alayhi akkana ja'a bar. Gabrichi wani Rabbittiin dhiyaatu ifii daddabanii Rabbiin sakkaban jetti Oromoon. Atuu guyyaa tokkichaa ibaadaa kanaa'uu sa'aa 6 xarafarra yoggaa khuxbaan dhiyaatte tana dhufta. Yookaa'uu yoggaa rakaan lamaan san salaatuu dhufe dhufta. Xiqqollee Rabbii jecha waliyyii Rabbii ta'uudhaaf if hin qophoyne. Namni ibaadaa akkatti milkaa'u, akka itti gabricha Rabbii ta'ee Rabbirraa waa harkatu, dura fardii likkirra qax godhee salaatu qaba. Fardii yoggaa guutee salaate, sunnaa yoggaatti idaate, waan Rabbiin irraa dhoorke irraa yoggaa dhoorkame, waan Rabbiin itti ajaje yoggaa dalage waliyyii Rabbii ta'a. Waliyyii jechuun akkami? Owliyaa Rabbii jechuun alladhiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Warra Rabbi sodaatanii waan Rabbiin isaan irratti haraam godhe eeggatan. Isin ummata sihiriin isin keessa godhamtu kan alaaleen teessan sihirii gootu. Sa isin way dhiiraa moo isin islaama ifiin jettanii ummata asumatti dhalaa teessan namni gad gombolchi jilbifachiisee hudduu irratti sihirii katabuutu islaamaa toohida ifiin jettanii isin. Ka ganduma kana keessa tatteeysan. Akkanaa wajji yaa Allah yaa Allah. Isa jira moo kun obboleeyso. Rabbiin nu didee kadhannee Rabbi nu didee shirkii mana mana galfachaa kabii qarxaasee mana mana kaayechaati dhuga warra tooyidaatiif hin jettanii isin. Fattaqullaha, Rabbi sodaadha. Akkanaa wajjin nu waliyyii Rabbiiti silaa amma warra toohidaati jennallee, masgiidatti amma yaanallee, amma salaatallee heddummeessinallee, roomni nu dideeya. Shirkii mana mana dalagaadha. Haadha mana keetii kara isiin deemtu quba qabaachuu dhabaadha. Kan mana teessee bobbahee gala haana godhu jettee dhalaan asuma ganda muudee kana gubbaadha. Namni jilbiifachiisee rakkatamu boo taa'aa sayyidatti. Adeero akkanaa wajjin antum muslimuuna wallaahi waa muslimaa ee wallaahi. Sii galee akkanaa wajjin Rabbi komatan duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni waan Rabbiin isarra dirqama godhe dalage, waan Rabbiin irraa dhorke irraa ka dhorkame, waajiba yeroo irra ka gaggeesse, sihirii fi falfala firraa dhiisee hoggaa Rabbi kadhate gabrichi sun, wallaahi wala in ista'aadhanii la'u'iidhanna, namni akkasii sun yoo nan majanfate, sii galtee, isa nagayaan godhaa, yoo na kadhate isaafiin kannaa. Gabrichi sun nama kana. Man aadaa lii waliyyan faqad aadantuhu bilharbi, akkana kan Rasuulli akkana ju Rabbiin hadiisul qudii keessatti. Nama dhugaadhaa akki taatu nama namni xilaatonfatellee kan Rabbiin diina sirraa itti banu. Laal laal laal. Harkaan tahaa fi kan itti jiru gabricha dhugaadhaa sanatti ta'u. Ifii daddabdee alaa mana kee ka quban qabne, ka mana kee keessaa ibaadaan guututti hin jirre. Adeeroo, dinnee guyyaa tokko sa'aa 2 qofa salaattee ibaadaa wal sossobiina wal sossobaat ulaayika hum badiisaati adeeroo. Saniif dhugumatti shari'aa tana gad jennee fudhachuun nurraa barbaachisa. Yoo fudhanne qofa gama Rabbi as dachaan. Amriin toohiidaa dubbii jajjabdu. Falfala dura, falfala nama godhu xiyyeeffachuu dura qalbii keessaa maatii teenya falaanfaliif irraa dhoorku. Wanni tun sirrii miti jennee maatii teenya itti amansiisu. Mee nurraa namni falatti amanu ni jiraa nu keessa dhugatti? Mee yaa Sheek Caalaa kiyya, warri falatti amanu ni jiraa nu keessa? Warri ee falaani nagganna ju. Kaabaluun firraa dhorka ju. Wallaahi summa wallaahi waantum qalbi misqaala zarraan qalbii sii keessa jirtun anta mushrikun. Mushrika jaamta dhuga walitti himna. Jannatallee arkutti hin ajamne. Silaa Nabi Muhammad jiraate anta tuqtal wassaahiru yuqtal. Atilleen ni jeefamta, Nabi Muhammadilleen warri fala godhulleen ni ajjeefama. Maal goona ree, dowlaa biraa keessa jirra. Silaa ati ka fala godhuu fi haadha mana keetii ta dhayxee dura jilbiiffattu san shari'aan islaamaa gabbaaftee si duratti mormarraa kutan jechuudha. Si dura mormarraa kutanii je. Falaan godhee itti katabaa guyya tokko wali barbaaddadhee jettee sihirii yaaduun kee akka si kafarsiisu beeka. Akka si kafarsiisu beeka. Fala jechuun kismidaal ati gootu san seete fala jechuun kismidaalii fi sihirii wali qixxeessi taate. Sihirii jechuun bar waan bar Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan labsii itti baasee an iqtuluu kulla saahiratin wa sahra, warra fala dalaguu fi kafala godhu hunda gataa jechuu warra waan itti ajaje Rasuul seera shari'aa islaamaa keessatti gataa warra sihirii godhu kabiir xonkaa gataa warra sihirii godhu kabiir xonkaa'ii ati mana galfattee jaartii wajjin barcaa bittee fi mana dhiiftee biraa deemtu kana makiinaa takka akuma godhata ganda kanaa akuma nan roorrisa, sheekha du'aayii itti godhi jettaan, sheekha du'aayii waa sii godhee jaartii fi isa wajjin mana dhiiftee biraa deemta atiree. Ee wallaahi haadhaa fi abbaa siiti, haadhaa abbaadha bira dhiiftee deemta. Akkasii wajjin masjida dhuftee Rabbi kadhadhaa nuun jetta garagaltee maas. Yookaa sheeku shayxaanuma san sheeka godhachu. Sheeku shayxaan ummanni sun sheeku shayxaani malee wallaahi summa wallaahi sheekaa miti. Namni fala dalagu silaa had abadal aabidiin sheekaa miti, kaafira jedhama namni siirii godhus ka bakka sihirii dhaquus. Sii galtee? Ibaadaan irraan qeebalamtu arba'iina 40. Amata 40 je'ee waa baatii 40 je'ee nuti waa addan beeynu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Rabbi sodaadha warreen sihirii dalaydan. Ka nama dalayduus ka ganda mana mana fiddee kabiira teessifattus Rabbii kee sodaadhu. Rabbii guyyaa qiyaamaa san sodaadhu falarraa gattaa'i. Namni sihirii dalaydus Rabbi sodaadhu. Yaa dubartii Islaamaa tanuma abbaa manaatii fi obboleessattiin godha jettee deemtu. Fattaqillaaha rabbaki. Yoo sihiriin tun si baafte hajjii godhaa oolimee. Hajjii gootee dhuftee siirii gootaati. Hajjii sirraa buusa ni sadaqa. Bar garii kiju ruuzuma guyyaa jummataa ka du'aa'ii godhan kanaani diliin namaa araaramti jaa. Ruuza affeeleeti wadaaja nyaachisee tanumaan diliin haqamtii ta'a bar. Darsaa dabbuqsaa wali gara galchee mee ruuzni kee haa si araaramu. Shirkii gurguddoo dalaydeeti Rabbiin namaa araarama kufrii bartun. Sihrii dalaguun. Inumaahuu muslimtoonni warra san sodaatu jira ammaas. Gari bu'a balu nama godha sodaadhaa fitti ittiin dubbannu. Yoo itti dubbatan nama qoranya'aa hajuu sodaat. Ati Rabbitti hin amanne dhugumatti. Namni Rabbi qabu waan biraa sodaata. Nabiyyallaa Ibraahim bar warri isaanii falfala ture. Hoggaanii fi dadhabanii dadhabnaan maal godhan duuba ibidda darban. Ibiddi sunuu isa gubuudha dide. Qulnaa yaa naaru kuunii bardan wa salaaman alaa Ibraahim. Siiriin si godhaa oolanii waa takka hin taatu. Ibidda jahannam si dhaqanis waan toohida irra jirtuun ibiddinuu sin gubu duuba. Nabi Ibraahim ilma namaati. Nama sanii itti godhanii dadhabnaan ibidda jahannamaatti darban boolla qotanii gubu dide duuba. Yaa ibidda jahannamaa qabbana nagayaa tahi je'een Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Sii galee? Warri toohiidaa waa siiriin sodaatu boo. Rabbi kadhanna jecha sihiriidhaan milkaa'uu, sihiriin duroomuu yoo barbaaddan la alaykum wal'iyaazu billaah nuti tana keessa hin jirru Rabbin majanfan. Tana keessa hin jirru Rabbin majanfannaan jee kabiir soomanee fi kabiir jummateen warri torbaan irraa guyya tokko soomanuus salaatus kabaatii soomanaa qofa Rabbi gabbaruus kadhannee kadhannee sihiriin itti gargaarsifanna je'eeti Kabiir xonqaa'ee fidata silaa asiin ol yaatanii nama hedduu ganda keenya kana magaalaan Haramaayaa tun faan magaalaa shirkiiti yoo jan naman shakkisiiftu. Ummata bakka bunaa malee mana fi keessa quba hin qabne. Siinii bunaa takka takka karaarraa bakka isiin bunni bareedaan itti dhaabamu quba qabdan. Bakka haadholeen mana keessanii ooltu quba hin qabdan duuba isin. Gariin inumaa ichi dhaqee fi obboleessa siirii godhuu jira. Sii galtee? Yoo dubbii tana dhiifne qofa. Yoo tana dhiifne qofa milkooyne duuba. Bar roobni waan dhabamne roobsu jiraa bar. Osoo ati sihiriidhaan nama sihiriin maal waa fiddi silaa fiddee Nabi Muusaadha dhabamsiifti duuba. Wanni ati harkaa qabdu tun barta sihirii sodaattu qulhuwallaa tokkichaa sihirii balleessaa bar. Aayatal kursiyyii tokkichaa sihirii warra Fir'oownaa balleessaa bar. Kan ati qulwallaan kun si biratti baabaa mucaa keetii ga'uu dide. Jecha mucaan kee baabaa siin jiru ga'uu dide. Bar qul huwallaahu ahadun mee xonkaayii dura dhaabbadhu. Qul huwallaahu ahadun illaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad jii mee mana saahireedhaa dhaqi. Qeensii dhaqii mee aayatal kursiyyii qara'i mee arra maaltu nu seene siiriin hundi ka billawaanif waraanulleen ka siirii nama godhu if diddireeti badaa namaa as keessa jiraa narraa baasaa je'ee meeqaa if dire jechu ka duraan ija nama falu. Bar ati osoo amaanaa guddoo meeshaa guddaa if harkaa qabnu nuti muslimni mana namaa dhayne sareen garii kan warri wadaajo godhu Wadaaja gandaa dhiiftee diqee gandaa irra deddeemti wadaaja warra isaanii dhiiftee kan warri isaanii qalee nama nyaachisu sareen. Maa saree taana nuti muslimtoonni? Osoo waan qaalii if harkaa qabnu, osoo qur'aana guddaa amaanaa Rabbii harkaa qabnu, yaa dhiiroo falfala jechuun lafeedha kana jala deddeemnaan jedhe. Fattaqullaah obboleeyyan kiyya ka islaamaa haa wal dhorkinee harka gowwoolee keenyaallee haa wal qabnu. Dubbiin tun ni halaayti. Mana mana ni dhufti. Osoo deemtuu sodaa si fiddee si nayxi. Ati ka hiraariin if dadhabe, ka duraanuu qamaatee hiraariin yeroo takka hirriba guddiftu laal. Amaa hiraaraa ol takkana jaanii ol deemtee yoo qarshii hanga ta'u 500n asin waa katabatte dalagaan sumaaf banamti jennaan sakkasii jettee faaxee jala qaceelta seente. La'in ashrakta la yaxbaxanna amaluka wa latakuunanna min alkhaasiriin. Dhabde dalagaate. Saniif ummatal muslimiin isin ummata Rabbiitti kuchoomsu. Saniif toohiida irra cichaa, sihriin humaa sin gootu, Rabbii kee gabbartee qul wallaa sadeen maaf hin qaraane? Maaf itti hin qaraane? Isaa laaftu seetan isa. Falfala hoggaa jennu atahsabuunahu hayyina wa huwa inda Allaahi aziim. Rabbiin akkana jedha. Waan laaftu lakkooytanii yaa obboleeyso. Sakkaba namarra kaa'uu Rabbiin akkana jedhaan. Saniif obboleeyyan kiyya, dubbiin tun dubbii jabduudha. Yoo Rabbiin nu laaffise guyyaa biraa tokkotti dachaana, sa'aan khutbaa geessee waan jirtuuf yoonni inni isinit dheeradhee dhiifama naa godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.